Asittiin dhabinaa shugguxii keessan asumatti fuutanii lafa buuftu jechuudha hundasii. Harkaan yeroo isin itti fiigdu of eeggadhaa jechuudha. Kan of eeggannoo godhaa. Kilaashii qofa baattanii siidhaa isin irra ga'e yeroo isin akkan ol fuutan isin hirkatti qabuu dandeessi yeroo hiriiraa kana. Amma kaleessa akkasitti harkaan isin itti fiigan jedhamaa jira. Kanaaf qophii kana sirriitti of eeggadhaa poolisoonni. Poolisoonni akka of eeggattan dhaamsa kun. Ati mirataa bichaa ilma koomteedha maaliif uffatta wayyaa gurraacha nagaatuun jiru gondoriin keessa modaan taakeetiif gadditee teessa akkam godheetaan nagaa argadda Oromiyaanoo natti dammaqtaan. Harka ilmaasheetiin galmeen baname dabiin hojjennu nurratti baname qomcootiin gaddiina biyya keessan galtu Oromiyaan amma ilmaashee na bultu. Obboleessa koo obboleetti koo yeroo tokko na dhabadhu na dhaggeeffadhu Oromoo koo. Wanni Oromiyaa keessatti ta'u hunduu si ilaala. Charchuun Oromoo qabeenya keeti. Masgiin Oromoo qabeenya keeti. Beetakristaan Oromoo qabeenya keeti. Qabeenya kee immoo diina dabarsitee hin kennin. Wanni Oromiyaa keessa ta'u hunda isaatu hin ilaala. Dubbii akka Oromootitti dhufte waan ta'eef namoonni baay'een keessa isin hin galchu afaan keessan qabadha warri jettan jirtan isin afaan keessan qabadha. Diina wajjin nutti as lolaa malee nu keessa teessanii nutti as hin lolinaa. Kan diinatu dadhabnee jirra waan ta'eef akkamitti isaan hin galchine. Akkamitti isaan hin galchine ani intalli Oromoo Ortodoksii hoon beelandu Musliimii Oromoo dhaabatee na laalu. Gaafaan biyya Oromaa kanatti illee waa ta'e kan reeffa koo galchu Musliima Oromooti kana quba qabaadhu. Malee diinni sun dhufeetu nan galchu ana. Diinni sun immoo na qaluuf na jeesuuf natti deemaa jira waan ta'eef. Kanaaf hin galcha eenyumaayyuu hin galcha. Oromoo kan tabaallame wanni nurratti gaggeeffamaa jiru hunda keessa nuus hin galcha. Sagalee nuu ta'a tokkummaadhaan Oromoo ko.